guyyaa lama sadii fuutu osoo ati na biraan dhufanii murteesse. Akkana fuutu dirqama maasaka guyyaa sadii yoon dhabe sakandii sadii. Amma taayyoon dhabe baatiin yoon dhabe guyyaan yoon dhabe. Atuma leechuun jaalatti kana jechuun dubdee akkana qabdee. Dabreessi cinaanii maarreedha isiisaniin jaaladhennaan lubbuu ilmaan kee kana yaadila. Anti jarraa keetiin jiru ijoolleen tiyya abbaa nagaa qaba. Ilmaan illee rabbii guddisaa rakkoon qabu jechuuni. Rabbii guddisaa miree. Dirqama jechuun qaba. Ana onne allaan sammuu tiyya taphachuu ni dandeessa. Onne tiyyaan taphachuu yaadin. Andantumaa keetii ona kakajibdee hanga sammuu jibnee rakkoon na fide gaa. Awwaanta qaalimaan fuudhuu deemu. Qaalimaadhaami. Akkamsi fakkaata? Qaadhimma jechuun qaama dura jechuun waliin fuune. Qaadhimma si dhiisteeti jaalalleeti ija. Jaalalleeti jechuun ajaa'ibaa jechuun taagartee isii sadaffaa. Ishmi sadaffaa. Jechuun takka haadha ilmaanii jechuun taalammadaa jechuun ta'ichuun jaallatanii moo. Saanrimuuf taata haa qabtee jirti na qabne mataa kana buruuseetiin keessaa haa qabani. Saaqamuun taatu jechuun qaama wal jaalannee jechuun eega wal jaalannee moo rakkoon qabu amma qayilee nama. Gabbee jira. Isiis immaas numa jaalatta. Waa mana isaatti qotuuf rakkoon qabu. Amma waan jechuun naati qoftiin walii galluu jira laa. Daawwattoota keenya duratti. Anammoo akkaan si jaaladha immoo sitti himee ati illee akka jaalatte ni jaalatte sitti natti himte jaalattota jechuun ta dhugaati rakkoon qabu. Onnee tana meeqa qabda gaa isiisanis ni jaaladha lubbi jechaa naan jechuun. Onnee takkituma tanaan qabaa jechuun takkituma tanaanuu kana meeqa jaalachuun danda'an. Ni dandeessi laakiin nan takkaan qabaame takkitti tanaan nam tokkoon jaalachuu danda'e waan hin dhalaateef. Haanuma kan jaalattaa miree haanuma kan jaalattaa miree dhiirota jechuun rabbi jechuun afur fakkaatee fi akka gartee shari'aatti illee afur bara wal qixxeessaa jee malee jaalala wal qixxeessuu hin dandeessu. Jaalala anaa beekame anaa wal sin qixxeessami. Amma gisee kana laaltu ana moo isirra jaalata. Hogguun amma ati kanneen sinna biree raasumaan irra jaalladha amma. Hogguchi Tanuma mana bireertuu irra jaalladha. Daawwattoota keenya mee dhugattu mee waan ajaa'iba. Amma immoo tanuma mana bireertuu irra jaalladha. Garuu immoo isa dhiisuu danda'u bakka keessatti jechuun. Ani laal jaaladhee si dhabeennaan mataa kee du'aan si dhabuurra na dhaggeeffatu adda bahuun lama. Takka ta nama tokko osoo jiruu adda baatuuni takka ta du'aan adda baatuuni. Akka akkasittis isa bara malee deemtee dhalaa bira deeytee raahaa hojii godhu. Sanduuqaan irraa beekan kalee dabartetti hin beekan siimee ammoo inni qaal godhanne. Ammoo inni baay'ee naaf illaa inaaf waan bareeddu miti. Inni naafu baran amala kiyya sitti hime. Kana keessa wanni nama gorsa akka gorsaa ta'uu sitti himuuf inni naafin ati illee tiyyuma sun illee tiyyuma namni hinaafu dura jechuun wal ta'uunis bareedaadha jechuun walii galuunis bareedaadha. Anamma jechuun egaa kalee booda jechuun walii gallee jira beeta. Kam jenne walii galu? Walii galuun keenya jechuun wal fuudhuudhaaf jechuun. Taatina fuutu osoo ati na biraan dhufanii murteesse. Akkana fuutu dirqama maasaka guyyaa sadii yoon dhabe sakandii sadii. Amma taayyoon dhabe baatiin yoon dhabe guyyaan yoon dhabe. Atuma leechuun jaalatti kana jechuun dubdee akkana qabdee. Dabreessi cinaanii maarreedha isiisaniin jaaladhennaan lubbuu ilmaan kee kana yaadila. Anti jarraa keetiin jiru ijoolleen tiyya abbaa nagaa qaba. Ilmaan illee rabbii guddisaa rakkoon qabu jechuuni. Rabbii guddisaa miree. Dirqama jechuun qaba. Ana onne allaan sammuu tiyya taphachuu ni dandeessa. Onne tiyyaan taphachuu yaadin. Andantumaa keetii ona kakajibdee hanga sammuu jibnee rakkoon na fide gaa. Awwaan takka tanii si gaafa dhumbani beektaa? Osuma daawwattoonni keenyas dhaga'u jechuun. Haa dhageenye. Hordoftoota keenya dhaggeeffadha. Jaalala jechuun tun jalqabuma duraatu namni beeku ni beeka. Namni jaalala miira dhugaa ibsate dhala. عليه الصلاة والسلام قافة خديجة نبي محمد تيمتوس قافة زلي خان متوس يعني جهالة ما تشون قاني متي ورين قاني التاني أي بي سفود على عرق التاني اللي أنتو جنگورا خيسن سرّي فدا جهالة دندما جهالة نمني نركين جرينيا واتو رايرو أسمانو نمون كومنتي جلتي لالو سفود على عرق سين جهالة دي تينما أني بيه مالي نسي فكيس جهالة وخان داوتي بودو أكجبته تيسي في تتخيسي بلال ما نجالتا مالي بتشون بلودي كتاب مالي بتشون أباي dirqama gaasi jaalladhe farri duniyaan dhufurra jaalale joonnis jaalladhe malee dirqama dirqitee jechuun fuudhuu maaltu fidee wanni jaaniif saansanii dhaggeeffadhu jaalaaf jechuun gaanaas jaallattee rakkoon qabu an jaalanna ati mana jaallattu siin jaalladhe jechuun kin jaalaltiin an amma sii qabu kun sitti dabaruu mala hoggaa sittichi dabarte nama si gargaaru baay'ee michiyyoo saniiti saa amma jirtu tanarraa yoo na bira kaafte ati amma michoo san qabadme michoo akkoo tuqaasiin feetume tuqaa osoo hin ta'in irra deddeebi'an horiin michoo amma akkama dhiisi. Haqqii uqaadaa kiraata keessa haqqi. Suuraa siin fuudha siin jee amma barsiin fuudha siin jee namallee bariyaa ammanne namallee dhufu jira misa. Itti dhee. Barittillee dhooyte jechuun illee itti dhee namillee dhufu jira. Ati yaammaduu nama kaanis yaammadde nasruu fi amma kaayee nama kiyya namoota biraatis. Hin oddammeessin uqa.
Ni na dumme fa. Lakki ana namni nu jiddu seerun qabu Yani harfa suuta. jaalatti Allah waan kiyya jaame tak waan kahamdiya amma jaame anaatu beeka kan itti eeggatu. Kabajaan sirnaan hangaan jaalala sirraa fixadhu qajjii kana na hojii deema. Gaafana raafatattee akkam gootu? Si qubnaan fedhu sin dhiisaa. Gannaita. Akkam gosan dubbii ta'a. Hin koflin. Waan kana keessa wayii jira waliin jiru. Namallee jechuun nutti nutti. Ani laa namallee nutti nutti. Maali wayii. Kalaas naas qofaa jechuun qaaduu nami. Siin jaalladhaan waraqaa qabu jechuun wal fuunami. Nama qabaatu waraqaa. Namni naan ta'u bakka tana keessatti. Namni naan ta'u. Hai addunyaa tana nama kophaa nama fuudhee isa jirta. Siitu yaamee nasruutti itti beekte yaamne. Isa kana jechuun abbuun na dura naan dabartee abaluus ni yaamne yaamin abba tokko illee. Anis jechuun kan yaamin taa'an jaan. Taa'ajiin akkamiin wal fuuna? Naatumo. Qaadii dheeneetu wal fuuna. Qaadii ragaa fidatee heeruma jechuun shariyaatti jechuun dheene jechuun qaadii jechuun nuka waliin godhenne waraqaa jechuun walii mallatteessine jechuun mallattoon sammee ragaan barammaatti maftii irraa qabda namni jechuun na jaalachuun maftii irraa qabda na heerumus maftii irraa qabda. Ilmi namaa yaa aada bula yaa seera bula yaa shari'a bula. Shari'a bula. Shari'a bullu shariyaanis ragaanis ragaasi barbaadata aadaanis seeriinis ragaasi gaafate shariyaanis ragaasi gaafate kun siin ta'u. Nama sadi qabaantu sanbanta. Eeqa. Nama jechuun araba kana alaagoodha. Ka Oromoo ka isaa dhiisinarra. An Oromoo irraa dhaladheetiin itti dhaladhee afaan si dubbadhee nan dura tiruu isaanii boraafadhee dhiisuu danda'a. Gogguun si fuudhee kammaa qaalee kiyyan goone. Hayi. Gaafaan si fuudhe akkam. Bar zamanni akkasii kutee bar zamanni mayirru kun ka walqixa walii godhan akkana ilaafi ilaamee. Zamanni jechuun dhiiraa kutee jechuun nama dhalaa bulchaa jira. Laala akkasiin jennaan akkasiin jenni. Waliif nu dantaa waan jaanta kan beeytaame atis naan mareettee anis siin mareeddee nama keedhii si gizee naan jettu garuu ilmoo teedhii si naan jechuu deemta. Bakka sanitti amma shari'aan ni beekta. Ati tolli siin ta'u kan beeku kanatti si fuudhee hangana laal si hidheetiin akkatti hangaan jaalala sirraa fixadhu qullaan si hidhammaas. Gizeerraa alaa keefii kiyyatti fedhu si gadhiisa. San akka godhan jaraa si godhanaa si beekaa. Akkam jarasa? Jarri maaltu kana keessa na keewwatu? Naasii hojii jedhati jarri maaltu kana keessa na keewwatu? Ati hidhaa kanatti jarjari naas hin jee. Jarjaree dhayichi sidhaan haya si jechuudha. Na dhabuu teessa bakka sanii na dhabuu teessa. Si dhabuun ammaa waa sirgachaa jiraan. Akkam na harkachuu amma jechuun hojii waasootti hin jiru naati tun. Haya ji qaalii kiyya godhii dadhabsiisa natti hin godhin kaate. Nagaan haa jetteen hojii ni jiraata gabaabduu. Dadhabsiisaa miti bara. Nama kee dhiisi Oromoo dhiisi araba naayee araba irraa dhalatti mootti dhalatte keessa. Ayyamu qabda jechuun qaalii kee godhee jechuun obboo jechuun ati. Ayyamu qabda jechuun yoo fedhe jechuun nama keetis jechuun nama kee jechuun hin jabeessa. Si jala buluu jechuun mootiin biyya bulchu takka hawaasaas waa gaafatee yaada isaanii irraa bara malee kanuma dirqiidhaan hin bulchuu bara. Illee mootii gabra uffataa ta'e malee. Jaartiinis mirga parasantii 150 qabdi wal mareechuu. Sinayyamu kasaba kheedii si har'a kasaba khiyyaraa namura normaal irraa namurtaati. Bar sababa nama lama. Ambar jaalala dirqamaati si gaafadhee bar. Ati bar amma dirqamaan na fuudhu deemtami? La sin fuudhu siin na fuudha aqliin qabdu dhalaa dhiira fuute isa garteeti. Na fuudhin jemma kilma dubbii gabaabdu. Yoo karna tutu taate jechuun ni kuma sanurraa wallaa bar. Irraa wallaa. Jechuun ni kuma sanurraa dhaabbanna. Osoo yeroo jiru atis yeroo ta'anis yeroo jiru. Dhufteeti. Yeroo immoo walitti dhufnee jechuun dirqama kana jechuun. Yoo ati asisi fidee qabaltu jettee dirqitti gizee nan si quufe ati hin bahin anta laamati. Naggaan haa jechuun kusitti deeme. Hayyee waan takka jechuun walii galu jechuun rakkoon qabu wanni walii galu akkaan ijoollee qabu sosobee jechuun jaalatte. Anis ijoollee ni qabda. Dubra mishmisha kanaan qaba. Dirqama anallee jaalattee jechuun ijoollee waliin jaalachuun dandeessa. Karaan jaalalteetu ilmaan keessan keessa baabar nama beeku. Jaalalteeti naa qabduuf karaan ilmaan san keessa baa. Ilmaan keessi jaalannaan si jaaladhee meetis ilmaan kiyya naa jaalannaan. Ilmaan kee jechuun mataa kiyya gubbaa. Akkasumas saba Oromoo dhiisee naan duruu jaalalti ta'e irraa gabbuu eegaltee. Si jaaladhee jechuun ilmaan kee jaalachuun dhiisu. Haa ta'u immoo ilmaan kee jaalattee jechuun na jaalachuun bareeda akkasitti. Rakkoon qabu. Karaan jaalala gammachuuti jaatu ilmaan keessan keessa baa. Akka hiyyatti haa qabdee. Ansar mataanaan ijoollumatti jaalannaan ijoollumatti jechuun ijoolleen lameen qaroo ijatti jaati nadara ta'ayni. Waan takka taniin sinjuun qabu anillee jechuun yoo darbattee jechuun waan feetallee har'atallee waan feetanaan jette ijoollumatti naa jechuun jabaatee jechuun naa eeggattee kalaas akkanatti jechuun na baaftaan waan feetan. Kabajaan jaalalati jenna ayiddee na cinaan dhala harkan kakkaa'ina nu geeti sirraa farka 150. Atuu gabbaatee na cinaan dhalaan laaltu. Siin ajjeesa malee si fuusisa. An qabrii keetiin qota malee aruusa kan diggisu gabaabaalu yaani waan lubbuuti yaalu si jaaladha. Bakka takka dhumnee wajjin jechuun duuna moo akkami? Ijoolleen si guddisa. Na boodaan teemo.
Lakkee nama miskiina rakkoon qabu daawwattoota jechuun rakkoon qabu isaan laa jechuun maaliif isin amma jechuun yoo na dura tuute jechuun ijoolleen sin kunis bareedaadha. Idda dhalaana cinaan nan laaltuma. Yoo waliin duulee rawwiyyaa kaati bakka isaanaa bakka takka. Ilmaan onii yoo mankaa qaraabuu fedhan barumsa fedhan waa hedduu fedhan kana hundaafuu dhiisteeti yeroo qabdu ilmooteeti laachuu irra si wayyaa. Laannee naata hojii jiraachuu wayyaa. Nagaa hojii jiraanne ilmaan kiyyaas keetis wali qabnee guddisnee bakka sadarkaa takkaan gahu. Kana zeroo fide sanii zeroo fidaati. Amma jaalalatee rabbiin na buuseemi ati anaatu sirraa uummata jaalala. Dhugumatti ammaati hangam mee dhugumatti oguu kan jaalatan laaltu anammallee barchuun shakkeen xiqqishachuun na keessa ta'u. Laa nama nagee anammaas jechuudha miti yoo tuutu nama kanaa itti isin na faarsinaan waan jaalalti si kaate malee duraanatu na gaafattee sin dibne. Abbuu isin nama nagee ati zakkoo kanaa ga'uun harkadhee. Isin jechuun hedduu na jaalatte dhugumatti. Akka isaan harkadhee nama kana jabaa akka isa jira jeeti ilaalee. Yoo amma akkasii na jaalatte jechuun rakkoon qabu. Jaalalti jechuun ani laadhee seeqan naatti illee nama jechuun hojii jiraachuudhaaf hojii deemuudhaaf hanga ofurii teenya rakkoon qabu anarraa jechuun shartii siifin seenaa garuu immoo uummata nu gidduu na kenna. Uummata kam? Ummatuma amaqay ngore du taka haasita amaqay sai bakhiya rafu dandau ta ka ji doliya ka bani atis na makhay hadita mana lajat na vidina na kesami la baka ga yari sifit jannata daga masjidar kate barati magzinar kate rabbi sona bara ambar baredin qati fi dabata khayta qut la khanas dis al jamal al dakhili baredin na ma khaysata malif tabiyachu yo qabate sirte chun naga an qawjite mtate anile na maksitin jala damale masjidnati dabata fi kharaw son tayin anile na mabar qurachu mustaqbal chun maaliif jaalalachuun nama hedduu nis yoon jaaladhees akka nama hojii bulus daawwattoon keenya illee ni beeku. Dhagaha Abiraahim Illiis naaseene ilaata isaa sanumta akka inni kun cabutti illee na cinaa dhaabbate. Sota Abiraahim bira qotii uffata. Obbo Karaa agartee jaartiti yamati. Kuna bara amma kaleelee na dawalee na adda. Inni sii kee ansi fuunaan ati jaartiti eenyutu batettee yaatataati. Talaan jaha namni kaan amma nama biraa kan gizee hojjaase gizee tarata kan anuma kun daa'imni Abiraahim kan maqaan daa'im hoggummaa isaan maqaa dhawwatee jechuun mataa kanaan na wareera. Jaartii xiyya taanaan eenyutu balbala jechuun jaartii xiyyaa baate yoo nama biraan dhorke akka xiyyaa sun jechuun narra dhiisii waa. Nama biraa gizee natti bilbila. Dariboo jechuun balbala kee jechuun yoo telefoona dhahe telefoona akkanni. Jaarsaan qabaa amma booda jaarsaan qabaa jechuun lama jechuun akka kilmaa jechuun natti bafne akkanatti hin dhoohin jechuun takkaa waan akkanni jechuun isa naatu sirraata bakkiisa. Taala koisa sasa natti dubbata aduun qabdaa miti. Yarni qaba wayna dhaare. Akkiidi sittis dha'uun oolu. Khalas rakkoon qabu jechuun amma jechuun yoo rasmaan jechuun ni kaasa godhadhe malee namni sirraan oolu dhalaa lama jirtu jechuun dachee lama jirtu namni ni gaataa beektaa. Lakkeessan nama. Saruu darraa jechuun amma waraqaas qabaadhe. Waraqaas qabaadhe akka namni balbalatee hin baane ni beeka. Asumaan jechuun aaddiin ta'e jechuun nama boodatti naaseentu ni jirti moo hin jirtu. Mee maalitti naaddisiisan? Aadde jechuun akkuma ijoollee tiisan hin qofa hin xuufne akka ijoollee tiyya daran jabeessitu akka anis ijoollee ta'e daran jabeessu akka jaalatti ta'e jechuun fuulduratti hojii deemtu maaliif waan kana jechuun wanni namni dubbreeraare naafettu waltaaneetu walii galuu namarratti jaalaa fi kana maa walii galaa aaddi ta'e rabbiin nu harka nuti amee walii seenne jechuun wajjin yoo haneerra bareedaa beekamu wayi namni hojii jiraata. Wanni ilaalchi dogongora aaddi wanni jaan takka halee dabartee nu beekame arra rabbii beeka. Arra waan keessee runi garra boor waan dhufu rabbii beekaan ta'eef aaddi kana sin godhu waan hin jiru qabu anammoo keessa kiyya keessa jijjiiramni sun dhufa laa natti hin dhufu waanin aaddi dambaanu aaddi lubbuuti yaaliin si jaaladha aaddi rabbi sin gana waan jaan kana kanneen akkana jaanilleen ilaalchi dogongoraati wallaahi gaadibbachuuf an ammaaf jaalala dhugaatiin si qaba amane wala manuu caala malee waadaa walii seenuun sun rakkisa guutuu dadhabuu namoota hedduu jira hawaadaan goone waan ta'eef jaalalaan siif qabu qofatti amane. Amma dhugaa qabata jaalama siifis ni qaba siifillee ni guuta addillee siifin seena gara kiyyaan. Bara addii tana rabbi qofa kana addii tana nama guutuu. Bara machuun laala. Waadaa rabbi qofa. Naafisi qofa siin jaaladha ilmaan kekka ilmooti jetti laala gammachuun tiyyaa karaan isaan keessa ba'a. Isaan gammannaan ati gammaddee ati gammannaan anis gammadee miti kana caalaa waan jeesii guutuun qabu gaa. Chapaan khalas akkoo qabu taraboota hojii chaapaa hotii rawaanami. Asin jaaladhee sin jee malee sin fuudhee sin jee. Sin na fuudhee jirta beektaa. Dirqama na fuutaan jee malee sin fuudhee hin jenne. Jariin bara. Kana hunda wanni naasoof akka namni illee jechuun namarraa illee waa baratuuf. Dhalaan nama fuudhu dhiirama nama fuudha eegana jaalatte. Jaalatee jechuun si eegee jechuun si fuudhuudhaaf jaalatee si godhachuuf qophiidha rakkoon qabu. Asmaan jechuun daawwattoota keenya jechuun fiidoo keenya jechuun yoo seera tolte jechuun jala raayii jechuun garmaatti ilaaltine jechuun laayik sheer godhuun hin dagatinaadha. Arusni keenya illee xiqqoo hafee jechuun
walumaanu warri nu gammadu soorri nu gammannes egaa rakkoon qabu jechuun maashaallah nu menna rabbi isaanii soorna jibba isaanii qabnu namni aruusaa deemu jibba nama jibba akkamin nama jibba kan fokkatu simatu kanya wallahi asuma qilleensuma kanarraan mabruk nuun jedhamu akkam jedhama mabruk jechuun bakka isin gaachina gaarii jaa wajjin jechuun gaa isin horsiisuu tabligaa ananii takka maasin jedhanii ooma furriis ta'uun fedhanii maaliif turaa hojjetee maal na fayyada ilmoo si taqa taabar laafaanii jira nyaata xawartees nu zabana